ni faarsuu jechuun barbaadu realitii dubbata waa'ee koo raachuun maal Raachee Tiridantii Oromoo tokkicha raachuun siif personally oromoof akkasaa personally dubbanne personally kana dubbachuu fedha dubbadhu personally በቃ እኔ ጅራሜ በአንድ ቃል ልግለጽ እንደው ሲዳ ሲፋይ ጃሮonni xiyya keessatti ni eeyyamta siida siifadhaa like onnee kee keessatti haa ta'u qabu Isis dubbadhee hin jiru waan takkarratti waan itti amananii godhaa Hi. by the way, queen, like whenever you dance, like yeroo dannasti yeroo baay'een si arge like fuula kee waan gootu tokko qabda like Maaliin godha fuula koo? fuula kee like gara afaan kee like kai guyyaa Galaa. Haa? sirba maalii dhugu Absumaami. ati koy maalidha oromoodha moo somaali maalidha Ani moo? Hin beekamne ammallee. fonaadha ko Shinaasa. Shinaashaa waan jedha. Yesuus nu bisa oolche. Ciisu tasumaan dandeenye akka diigalee ofirra qolachuu dadhabne girigiri adabadhu ta'edha. Guys, double tap godhaa copy link. Double tap guys. Dirree je'ee na didee garaan kooti malee kootu dakuuta ni karamella sina miyawa akka shankora nanadawa sikunadawa tananadawa situnadawa Naseeraan sun eessa kan ishee fayyadu kun ana caalayyuu lafa. Amboko garmaamu tolchuunaa Tumurroojis guys hundi keessanuu ililii lama fuula taa'aa. dirree jedhee Irra kanan ni jaalladha. garaan kooti malee
Inni kun immoo jira. Dandeessa. Wal barraanifate. Takka kuma takkaan taphanne. Asitti bareedaa kun. Raachuun kee Harargee qaata galtee bakka. Garmaamu tola foona bakka efajjoo ifchi. Duubeeshin abaawwadidha. Ambo ettee murteessitee ambo itti cabsuu. Gaa'isa laarii tokko tokko. Foona haadha koo. Kana juriif. Eenyu si fuudhee galee Harargeetti? Efajjoon ifchi. Harargee gallu Oromoo. Maannoo ijoo kee gabbaa Efajjoon ifchi. Minaalshi. Eenyu si fuudhee galee Harargeetti? Ani beeku garuu waanuma Harargee galu natti fakkaachaa jira. Garuu sambuusaadhaan na jiraachiftamu maalidha? Ayi ganzaba Oromoon baay'ee waadaa galeera gaafa nami haadha manaa godhadhe like Oromoon hundu Oromoon miliyoona 60 birri at least yoo attam xiqqaate birri Oromoon miliyoona 60 yoo attam xiqqaate birri 1,000 akka ja'ee I think akka biliyoona 60 ta'a. Namni miliyoona 8 birrii 1,000 yoo qaace. Rukuti calculation ammaan isaa hojjechuu wayya. Biliyoona 60 ta'anatti fakkaasti rukuti calculator qabdu. Uummanni miliyoona 60 amma fakkeenyaaf birrii 1,000 taaggaachee meeqa ta'a? Miliyoona 60sti 1,000 naa rukuti meesaa hojjedhu ammaan rukuti. Mata miliyoona 60sti. Kalkuleetarii banneetu ammaan isaa hojjechaa. Jaatamni sun eessa gala? Hammi margaa keessee maal jedhu? Ammaan rukutuu wayya qo'asti. Meerree kalkuleetariin. Kumii takka eessidha baay'ee. Maaliif nagaati moo maal taate? Kuma lama nama barbaachisaa mo'achuu qaba suwin. Ara kalkuleetariin hin jiru anchi si bira hin jiru qashti. Hin jiru na bira. Foon haadha ko. Silkii biraan qabdate. Hin qabu yaada fee ibsadhu akkasumaan. Tilmaamuudhumaan maal gochuu fedha? Biliyoona 60 dhufa natti fakkaate. Biliyoona 60 dhufa moo miliyoona 600 dhufa qoy. Ammaanuu beekuun gaariidha bara. Utilities calculator argadhe qoy. 60 miliyoon. 60 miliyoon. Sibbaazaa. Let's snipe guys. Let's take his win streak. Anji. Snipe! Snipe guys. Injin kamini raate. Hammi dhufe siifa dhufu maalati waan gootu qofa naaf himu. What you gonna do? Biliyoona 6. Ndee maafan si godha ofiifan godha malee. Laala. Waa'ee keenyarra dubbataa jirraan? Ndee waa'ee kee qofa miti ani bara Oromoo hunduma Oromoo ganda hunda keessaa dhamanaa tokkoon fuudhama. Siin hin jenne baalaan dubanyitaa malee hin jiru. Baalaan dubanyitaa dhagaa. Haadha inni laphee kee keessatti kaan lafarratti immoo fooqii baay'ee ni ijaara malee. Yoo akkas ta'e ulaagaa guutuu hin dandeessu jechuudha. So, it's okay. Ulaagaas ምንድን ነው እዚህ ቤት ዛሬ? What's going on? 60 miliyoon jennaan warra du'an keessaa qannasii kaaraachina jedhu. Wasanumaa keessa murtee taati jaarsa namaa. Guys, Ati jaarsa namaa tiraati. An jaarsa namaa fedhu baay'ee way. ayaan yoo 11 kaasan anchitivis antitivis jedhanii wal danda'anii jiraatu. Ay, akkasii jaarsa irratti miti. Shari'aan kabajuu ati. Shari'aan hin kabaja. Shari'aan illee nan dirqisiisu soo. Yoo astadaadaruu danda'e maal rakkoo qaban jee. Maaliin astadaadartaa akkas Oromoo irraa kuma takka funaanitteeti kan kudha takkaan kana bulchitu. Eegaan tiriidantii Oromootiin manni Oromoon jedhume deeka daldoolee biliyoona 6 kenna akkumta itti gogu. Belummana 11 mistii agabbaan goota alla. Siidaan dhaabbachuuf siif tola sirraa tolantee higgabbaala. Ayizee ይሄ ከኦሮሞኔ መብቴን ነው የምወስደው። እኔ ትሪደንት ኦሮሞ ta'e waggaa meeqa tajaajileera. Oromoon immoo dhatoora akka macarrashaa irratti gaafamu. Sijammara itti daarikoos qabsoon godha malee jedhee manaan tokko natti xiqqaate. Ofii'amma tokkuma bulchiiti gaafa
sana la. Haadha manaa kudha tokko kanan fuudhuuf jedheeni. Eenyuuf jette Oromoo jetteeti? Oromoo fedhanii tokkummaa Oromoo mana koo keessatti ijaara jedheen. Oromoon akka gandaan waliin qoonneef akka intiniidhaan waliin qoonneef ganda Oromoo hunda keessa Harargeerraa tokko. Harargeerraa lama dha. Harargeen liyyuu xiqqimii qaba. Harargeerraa lama Jimmaarraa tokko. Hawaarraa tokko Wallaggaarraa tokko. Intiniirraa tokko goggodheen. Oromoon maal fakkaata yeroo jedhamu tidaarii raachuu. Nama agartu duraanuu eebataadha. Wallahi ta'uu fi wallahi guys daabbii godhaaye yoo dhiira taataa jette yoo beektu banii dhaadama akkanatti dhukatti dafa amma taabtaa godhaa taabtaa biyyuumar wallahi ni moottani warri mana fiyyaa tokko fadheessini sadarkaa qubni dalagu warra mana keessatti warri qubni dalagu ijoollee mana kiyyaa taabbii isaanii bakka jira argite ijoolleen mana kiyyaa giifti mayyuu hin beeytu yoo warri haroon nama dhufe malee taabtaabiin tokkoffaadha hundi keessan dabansaaf dabansa ani takka farda tokko fardi hin jiru mira fardi hin jiru Enjira wala farda adii jira farda garmaamu beekta garmaamu tolamu rabbiin nu qabe farda adii jira farda adii mee farduma sanna mul'isa wata jara bulloon garmaamu tolama mana hidhoola garmaamu tolama mana hidhoola sareen jira wanni jira sareen kasa fardi jira re'een jirti re'een agarre wallahi re'ee ashitti baaganna deema re'ee lukkuu baaganna fi ashitti deema mootan taana bakka anu adaban maakisha ooy geemii ta'ee siin adda ta'e malee akkasi jaaladhu naa beeki bakka kanuma qofa akka beektu barbaada maakii sagalee bareedduu tanaan uffalisi maakiidhaa kan wallisuuf yoo nama otte qofa amma anatu abbaa yerooti baala gizee na jedhama baala gizee maakii hiiko maakii chooto maakii hiiko maakii shaago akkana oromoo bukkee irraa kaasaa jirra I love you guys thank you tap share copy link godhaa guys akka banii aadam kullii bira gahutti kulliin banii aadam dhufee har'a geemii kana laaluu qaba arra isin akkamisa kana laabii seetan abbaashitoo irrabne waa unattan abboo ijoolleen baala wahii nutti kennitee bubbaan agartanii taniin baala san arrabaan tuyne hirriba tana buutee tana deebite hirriba isin dide hirriba gara inni taree wallaallee haadha shittoo yaadannee milqaanaan imimmaan meenurraa hajittu boonnee bakka jara eebada haadha shittoo akkasitti kun simmeetaawwi taanee wayita as gara gallu kunoo intala jaalannu tana ati nuuf fidde ulfaadhu siin jala sille Magisha amma jaarsummaa hedduu heddaa maal jetta qoyate amma dubbii kana mooyamni bakka mooyamni jirra bakka silaatin mooyuu yaada qabda eebanne deem ati sii dhiise rabbillee si hadhiisu waan yaaddee rabbi si alla taarikii kana jijjiira ati barmaki dhugaa rabbi jaffaariidha nu mooyuu yaada qabdu ture iwaati dhiisi nu dhiifneefi rabbillee hadhiisuufi nu dhiifneefi wallaahi adabbii tokkoffaa jaalala abbaa ishee qabdu ingilizanyaan orominyaan amarinyaan somalinya itti dabali somalinyaan afaan shanii allahu akbar akkanaa miti emotional miira keessa seen miira barbaada lammaffaa boru ganama subi akka irribaa kaatani jarigata kakaleessa galgala likkiine galchitan sanii doktor awwaji jettee doolaara 50 ergita allahu bakka doolaaraatti mooraalittu kama jaalattu itti jijjiiri kabira
Anu deh kada kita kamu kamu dengan ya kan dinati nanti wala bujatin tuan jalan. Cuma kami tuh ya cuma bisa udah baik kata ya. Ani sihime. Rizina tokko malee akkumatti maallaqa sihime barni beekame amala fi akkas. Rizini bakal fira dapde mau ya tamte ama rizini juga mau ya tamte fira dapde wan tadi mau ya tamte kesaru kabda aja. Ada bi kadang sadafa sadafa. Syukurti fide kale gimana jate mi gutu nyate. Bade. Maal godhanii garaan adda adda godhu ishi sadiin kana keessa bilu. Taani tiga tara ta guddoo tanatti ati daa'ima. Kan filatu. Guddoo tanatti ishi. Taamu booda isinit jabaataadha shunkurtii nyaachistan. Uumaa wanni ati fidu tokko jiru dee firan qabdu. Taan fidate. Ashitti. Aboo jarjara qabaan eegaa jirti dafi. Ija buluun gosa jirti mar. Shunkurtii nyaadda bakka nyaadda. Nyaaddu haadha koo hiraata. Vitaaminii dhabu. Vitaamin maali nu jirta? Vitaamin Zeddiidha kun vitaamin Zeddiidha. Ashitti. Inni sii sirbaa. Sirba Umuru Suleymaan. Ati kaateetinin. Daansit. Daannas. Adabbi tokkoffaa. Abbaan shittoo sii sirba. Laa dannabsu eegaa boodatti nyaata kadholle booyatti yoo inni jedhu ati booya dandassa kaatee harakaatu nu garsiifta uffata aadaa waan ofirraa qabdu. Inni sirba ati hin ta'uwataa jechuudha. Sirba fedhee. Adabbii lammataayyuu hin barbaachisu. Okey kana fudhadheera jaaladheera. Okeedha. Yalla sirba isii miira keessa galchu sirbi. Qoy hamakiin gubattu ati mootu itti kolfita qoy hamakiin deemtu gidee isii nyaatu sirriitti deemtu. Dabiltaaf. Mooshlaaqqetti dafaa jiran taaptaap godha taaptaap hin dhiisina. Kan inni rafa gochoosi inni nyaati dalagu harakaata godhi kai. Achi garagaltee as garagaltee. Taapii godhaa kai manni kun bashannanuu fedhu yaa rabbii. Dafi kaati sirbi agarsiis sirbu. Mee kai dhaabaa. Qoya makki leellisaa dhaggeeffataa shunkurtii nyaattu akka shunkurtiin hin gubne mucattiin qabsoomtudha sirba Umuru Suleymaan yoo dhageettu shunkurtii miti ibiddaayyuu nyaatti makiin. Bada ana motii banii aadam beekaa bara bada ana dafaa jara kee ol ka'i mul'attu Bakka bishaan maa fidate kaan halaan dufurraa fageet. Haa shunkurtii yoo na gubdee ni nyaadda dhugaran. Sirba qabsoo sirbu waan ta'eef ati gisee sirba qabsoo dhageettu ibidduu siin gubu shunkurtii miti rakkoo. Kofiyyaan uffisa. Abbaa shittoo hin kennamu kofiyyaa uuman. Mee ol ka'i kaadul ol ka'i mul'atu. Ashitti Akkamii ol kaa'ari laa wannaan xiqqaadha bar ol ka'ees. Maakiyyee nyaachaa bishaan itti unachaa bareedduutiya. Inni kun jiru. makiin sirriitti nyaataan jirtu jedhaa jira ijoolleen banate sirriitti Akkan nyaatu waan bishaan yeroo. dhugaa jiru. Ara wal darba. Mee shunkurtiin. Wallahi ija kee akkana si keessaa baasee rakee. Ija keetti waan yaa. Afaan guuttadhu nyaadhu koo akka makii kanatti ashitti nu darariin bannaate. Maakiillee nu shawwadaarte akkana malee isii murtu nagar. Mee kan murame nutti agarsiisime. Mee. Ara gubadhee isin maa nama laala adabbii namni isa nama adabu adabbii laaluu qaba dirqama. Ashitti eegama kanatti afaan guuttadhu nyaatu asii namni irratti. Jiraataan nyaataa jira moo adabbii fudhataa jira ashittiin. Taraa takka shunkurtii afaan baasee asii rakkoo jechuumaan jechuudha. Mee. Ara kana nu mo'uun qabdu jedhan. Gaa'is. Akka taatan ta'a kana nu mo'uun qabdu. Farda wayiillee taatu re'ee wayiillee taatu osoo darbaa dafaati. Wantiyyaa. Wanne bara. Ashitti wallahi seeraan adabamaa jirtu ati. Asiira ittiin dhugin. Sone dhimma kiyyaa bara asiira dhuguun ati shunkurtii nyaadhu namni asiirratti dhugna ajjeesu barbaadde obboleessa. Dabilii ta'a gaa'is. Dabilii ta'a. Eeyaan akka ati dhugdu barbaada bara akka jireenya kee hin barbaadu. No, dhugii waan shunkurtii nyaadhu waan biraa asiirratti dhugin hin maayin. Yaa sinoo Thank you wal gargaara naa isaa ijoolleen nama qabdi wallahi nama jajjaba achi jira lamaan bira iyyuu. Lamaan bira jajjaba. Ishee biraan jira jara bira yaa nama jira. Wanta dhume shunkurtii. Thank you Habib. Ii taa'aa hima godha. Yasin thank you for listening.
Ara guys. Eessa jirta? Maaloo kottu? Kun jaji wallah. Kuna uummanni hundi sitti aare ashittiin boonti jedhaa jira wallahi. Wallahi asiin waan uummanni siin jedhaa jiru inummaa mucattii Gammee so'aale ashitti ati makiin shunkurtiin Oromoon guddaan kunu naamusaan shunkurtii kiiloo tokko nyaate ati gimmaasha kiiloo nyaatu dhabda. nyaatee siin jedhe bar nyaadhee ani adabbiin Lafa keette ashitti hin gibbin. Lafa keette. namichatti Wallah kaan nama wallahi nyaadhe shunkurtii walakkaa Gammee waan kunoo Kaameraa lafa shunkurtii tokko. shunkurtii kaafee kan nyaadhu salillee nyaadhu ol qabi nyaadhu akkasitti nyaadhu. Jiraataa nyaadhu. Mee yeroo nyaattu. Mee yeroo Amma nyaattu. ashitti akka nyaadhu jarratti akka makisanitti. Guys, tap guys. makii nyaadhe booyyaan shunkurtii kana Jarri kun lamaan. Nyaanni Maaki qola qomi nyaattee Sarreen qabdu bara. Isin qoyi warra koomantii ilaaltanii gisa nama adabdanii fi ilaallachuu qabdan bar maali warra koomantii kana isinii ati nyaatte garuu Wallahi mudii qabu yaa jira koomentii jalatti. wallahi nyaadhe ati koomentii immoo na argite mee isin agarree Wallahi nyaadhe shunkurtii wallahi nyaadhe An ustaana ta'e bar bannaataa jedhu ba'eega. guys dafaa qaba daqiiqaa sakandii 30 qaba eeganuu goma jedhanii gosa namii diyyarraa damoozanuu takka dhibba takka mo'atamaa jira Sadii gam. ulfaatu boonaa wallahi hedduu takka ulfaatu Gammee koo. Thank you so much. best La ilaha illallah. Diina koo dhufee jira. Diina koo dhufee dhugaa. Bataam bixibit ነው. wallahi ulfaatu ብድር kita miri lama nama walmoone Qoy. Akkam wajjira. Afach adabbii keessanii fudhanna. Qoy. Dhumootanii jirtanii rakkoo miti. wayyo Ashitti kan shunkurtii nyaadhu. wallahi nyaadheera ashitti kakati qaba Bakka silaa kuduraan nu jettan rakkoo miti. Garuu eega nyaanni booda nu jettan waan ta'eef hin ta'u. kichenii deemee bitadhee dhufan eegaa ishee Akkuma keessa liqee. injilitu garuu bakka har'a jaalala siif qabu parsantii 25 kannasee jira Gana toomi. Gana zeerootti kannasa. Gana Akkas toomi? nyaachisa. Eegaa. I'm so sorry boru yooniin akkanatti santana suuqqadhee ganda keessa garaabaa guuraa deeme maal argata Oonaan ta'e. Shunkurtii iyyuu manaan qabdu. Maaki yaa shunkurtii lafa fayyadii. Maal jechuun shunkurtii manaa hin qabne jechuun? maattaa ishini Kushiinaa dhaqee dhaqee. Waan baashitti jibbii beeka dira tokkoon hin meeqe. ashitti nu hime killee dhuga Killeen miidhaguu. deemsi bira hin jirti fuudhi killee buruu isi kan ilkaan firee buruu isi afaan osoo nu ashtu Wallahi hin jirtu. Kushiinaa dhaqee dhabee dhufaara wallahi hin jirtu. Yoom deeyitee dhaqxe killee amma si'aachis deemu. Shunkurtii Amma dhaqxe malee. shunkurtii barbaadu kushiinaa keessa dhaqee bar. Yoo ki jarraa killee itti jee. makki ati dukkaana xalabii killee dukkaana supermarketii Asuma kana naan laatu yoo akka tasaa killee hin jiraate jenneti. Nuti yoo dhugumaa killee ilaalle shunkurtuma dhaanu kuttee. Yoo mi'a shunkurtiin ammas wanni keessa teesse. laalladhee dhufan eegaa halkan guyyaa ijarraa nan baddu Saamsaam naaf godhaa isi. Adash.
kushiinaa keessa keessa loomiif dinnichaa malee homuun jiru kan sararuu oolu jaartiin homaan binne malatti taaphii gora gaa'is loomii jira isin nyaadhu bakka shukkutii kan Inshallah ana da. Yo ada ba ina da. loomii jira Jabe shukran alayya. Loomin barbaadu barbaree fiti. barbara hin qabu kana malee beektanii isin waan nama malee wallaahi shunkurtii fi killeen hin jirtu mana keessa maqaa rabbi hin jirtu Deemachi siiqiitii mataan dhaabadhu. ashitti itti suree furran qabu maal taate Surree birraa maaltu nagaya surree birraa qabattee dhiiste. miira keessan galtu No. Akhirnya video deh hotel. Ini beres semua. abbaan dee abboon mina jaba Laa. Ani baay'isa dhugaan si adabaa raasii dhugaa onnee tiyyarraa si adabaa. Itu apa sih? Punya sih ada sila. taaphii qootani maa'ee Dhugaan si adabaa. naan bakka ishee eega dhugaadhaan Nu argaan jirru sanuu. wallahi dhawaadhe kaameraan irra zoorti kottu madiina amma mul'ata Aisii. Killeen harkanne garban. laa ilaaha illallah Shunkurtii. kaameraan irra zoorti Hai, maqaa akka rabbii gurgurta. Dhugaa hin gaa ulfaata. Maal godha jirtu? Hedduu takka galata. maqaa dhaabate Jaqee shukkurtii nyaata. Wayne. abbaa shittoo mataan dhaabadhee dhugaadha taaphii qoraa gaa hin tonnaa ta'e taaphii qootanii An shunkurtii nyaadha malee. qabriin ittiin qotamtu ayyittiin miskiina beeka ufitti fu ganama shiroo nyaatte gara kanatti shunkurtii nyaachiftaa dhiisii bannaati booyaa jira Nyaatu dha. ashitti garaan jabaatee dhiisii bannaati Wallahi. Maaqa faranjii ta'e maaliif ka Itoophiyaan ta'e? waan manaa qabu nyaata halkanii bara Itoophiyaatti nama qabanii yoo gabaatte poolisiin nama tuma Okkee fididha. Shunkurtiin biyyaa nama gubduun istigaa shunkurtiin biyyaa nyaachuudhaaf nama gubdu. haa dabalatu ture